Tole akkam jirtu nagaa fayyaa nageenya keessanii eegamaa akkam jirtan egaa har'a mata duree tokkoon qabadhee dhiyaadhee mata dureen kunis dhimma amala namoota sammuutiin bilchaatanii namoonni sammuutiin bilchaatan maal hojjetu maal irratti xiyyeeffatu wantoota jedhan isa sanarratti kan xiyyeeffatudha. Egaa isa kana waliin turtii gaarii qabaanna jedheen yaada. Yeroo naaf kennitaniifis akka hin gaabbine ibsuun fedha. Egaa akka waliigalaatti namni hundinuu yommuu uumamu sammuu guutuu, sammuu qulqulluu, sammuu hojjetu qabateeti kan inni gara lafa kanaatti dhufe. Inni qabatee gara lafa kanaatti haa dhufu malee dhalli namaa immoo waan sana haala fayyadamuu qabuutiin sadarkaa bilcheessuu qabuutiin sammuu isaa bilcheessee ittiin fayyadamne jechuudha. Kanaaf ka'umsi hedduu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf namni muuxannoo adda addaa keessa darbuu danda'a. Muuxannoo adda addaa keessa yommuu darbu namni immoo wanta adda addaatti barata. Kanaaf kun qaama mataa isaa danda'e qaba. Inni biroo immoo maatii garaagaraa keessa jiraachuu mala. Kunis dhiibbaa mataa isaa danda'e qabaata. Kan biraa hiriyaa qaroota, hiriyaa gaarii, hiriyaa bilchaataa wajjin akkasuma bilchaataa taana hiriyaan taane wajjin immoo hangasuma jireenyi keenyas sadarkaan bilchina keenyaatti illee dhiibbaa godha jechuudha. Inni biroo naannoo itti guddatee wal qabatee qaawwa uumamuu danda'udha. Gama kanaatiin illee egaa rakkoon mataa isaa danda'e qabaachuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf namni naannoo magaalaa baadiyyaa, magaalaa guddaa, magaalaa xiqqoo wantoonni akkasii sun dhiibbaan isaan mataa isaaniitiin jireenya keenya irratti qabaatan jiru jechuudha. Kanaaf hubannoowwan amma isinii kennu kunniin sadarkaa kamitti bakka kamittiyyuu hojii hojjennu keessatti sammuu keenya bilcheessanii hojii gaarii akka hojjennuutiif wantoota nu dandeessisuu danda'anidha. Mee tokko tokkoon ilaallu isaan 13 inni jalqabaa ofitti gadduun yeroo keenya qisaasessinidha. Egaa wanti gochuu hin qabne tokko isa kanadha. Maaliif sammuun keenya yeroo hedduu wanta adda addaa keessa darbuu dandeenya. Haala adda addaa keessa jiraachuu dandeenya. Kanaaf haala keessa jiru sanarratti yaada hin taane yaada guuraa sammuu keenya cinquu hin qabnu jechuudha. Plus hojii hojjennu keessatti immoo namoonni kallattii adda addaatiin tiriit nu gochuu danda'u. Kan karaa adda addaatiin nu qabuu danda'u. Kan dhiibbaa nurratti geessu wanna akkasii jiraachuu mala. Yeroo akkasii sanaatti wantootaaf wanti guddaa bakka guddaa kennuu hin qabnu jechuudha. Sanarra maal gochuutu nurra jiraata? Waan akkasiitiif gadduu hin qabnu keessa keenyatti jechuudha. Sanarra maal gochuu qabna? Tokkoffaa jireenya keenyaaf itti gaafatamummaa fudhachuudha. Jireenya keenyaaf itti gaafatamummaa fudhannee waan gaariis gadhees jireenya keenya keessatti uumameef nuyi waan jedhu kana fudhachuu qabna jechuudha. Inni lammaffaan jireenyuma waan jennu kun wanni lafarratti hin jiraannu kun mataa isaatiin waan salphaa fi karaa sirrii karaa yaadneen qofa ni deema jennee yaaduu hin qabnu jechuudha. Jireenya keessa bu'aa ce'iin hedduun akka nu eeggatu, bu'aa ce'iin hedduun akka jiru beekuu qabna. Kanaaf waan jireenya keessatti nu qunnamummoota gaariis ta'e gadhee keessatti wanni gadheen yookaan wanni hamaan yommuu nu qunnamu rifachuu hin qabnu. Wanni uumamu hundinuu nu barsiisuuf akka uumamu hubachuu qabna. Keerimaaf gaarimaaf uumame jennillee waan sana fudhachuutu nurraa eeggamadha. Inni lammaffaan aangoo kee, humna kee, dandeettii kee dabarsitee hin kenninidha. Maaliif wanta ati to'achuu dandeechu tokko dabarsitee nama biraatitti yoo dabarsitu namni sun deebi'ee ittiin si to'ata jechuudha. Kanaaf waan ati ittiin of to'attu dabarsitee namaa kennitee booda namni sun erga si to'atee booddee nama sana harkaa ba'uutiif yeroo biraa, humna biraa, qabeenya biraa baasuu hin qabdu jechuudha. Kanaaf ammumaan miira kee qabachuun, miira kee to'achuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan wantoota ilaaluun baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Kanaaf wantoota yeroo itti ilaallu
kallattii garaagaraatiin ilaalaa deemuun barbaachisaadha. Pilaas adeemsa kana keessatti miira keenya to'achuu, miira keenya beekuun nurraa eegama. Akkaataa namootaaf illee aangoo keenya osoo hin dabarsin rispoonsii deebii kennuu qabnullee ilaaluun nurraa eegama jechuudha. Egaa namoonni deebii yoo kennanuuf nu aarsa kallattii adda addaatiin jiraachuu malu. Kanaaf akkaataa deebii isaaniif deebisnu ilaaluu qabna. Basically namni akkaataan deebisnu bif lama jira. Isa reactive and responsive jennu jira. Inni reactive jennu nama nu arrabse yoo nus arrabsine inni suni reactive jedhama. Nuti garuu nama sana caallee argamuu qabna jechuudha. Nama nu arrabse deebisnee arrabsine yoo ta'e, deebisnee arrabsine yoo ta'e nuti isaa gadi taanaa jechuudha. Kanaaf sanarra darbinee nama nu arrabse nuti immootu tasgabbeessinee waan san ibsuufitu deebii salphisnee deebii sana kennuuf isa sana response ka jennu jechuudha. Inni sadaffaan jijjiirama irraan baqatinidha. Jireenya keenya keessatti jijjiiramni waan uumamu, jijjiiramni waan jiru. Kanaaf yeroo kamiyyuu jijjiirama jireenya keenya keessatti dhufu fudhachuuf qophaa'uu qabna jechuudha. Qophaa'uu qabna. Nama jijjiirama dhiyeessu ta'uu hin qabu. Maaliif dhalli namaatii fi jijjiiramni waan addaan fagaatanii miti. Nama waan taaneef yeroo kamiyyuu jijjiiramni nu qunnama. Jijjiirama sana immoo ofitti finnee jijjiirama sana furaa deemuun baay'ee waan barbaachisaa ta'e akka ta'e sirriitti hubachuu barbaachisa jechuudha. Gama birootiin jijjiiramni wanta jireenya keenya keessatti hin hafne waan jireenya keenya keessatti dhufu akka ta'e beekuun nurraa eegama. Egaa kana keessatti maaltu jira? Waa sadii namni addunyaa kanarraa odoon dhandhamin odoon tuqin biran darbu jedhama. Tokko du'aa, inni lammataan jijjiirama, inni sadaffaan gibira. Waan sadan kana dhalli namaa jireenya isaa keessatti tuquunsaan oolu jedhama. Kanaaf yeroo kamiyyuu jijjiirama baqachuu qabnu. Afraffaan wantoota to'annoo keenya jala hin jirre irratti humna keenya qisaasuu qabnu. Yookaan wanta to'annoo kee jala hin jirre irratti humna keenya qisaasinidha. Egaa yeroo tokko wanta sammuun keenya yookaan wanta furuu dandeenyu, waan to'achuu dandeenyu irratti qofa ta'uu qaba. Wanta nun galchine, wanta nuti to'achuu hin dandeenye irratti yeroo keenya qisaasessuu, yeroo keenya balleessuu hin qabnu jechuudha. Egaa as keessa fakkeenyaaf karaa yoo deemnu tiraafikiin cufamuu danda'a. Meeshaan adda addaa nu harkaa kufee cabuu danda'a. Meeshaa adda addaa gatuu dandeenya. Egaa fakkeenyaaf meeshaan wayii nu harkaa kufee cabe. Erga cabeedha. Waan sanaaf wanni aarru hin jiraatu jechuudha. Yeroo itti odoon cabin dura eeggannaa gochuu qabnu, eeguu qabna ture. Waan sana raawwanne waan sanaatiif sammuu keenya dhiphisuu hin qabnu. Humna sammuu keenyaaf fixuu hin qabnu jechuudha. Kanaaf kana sirriitti akkasitti ilaalaa deemuun nurraa eegama. Tiraafikiin karaa jaam ta'uu danda'a. Karaan cufamuu danda'a. Yeroo akkasitti illee aaruu hin qabnu. Maaliif aariin keenya karaa sana hin bansiisu waan ta'eef. Kanaaf yeroo kamiyyuu waan jireenya keenya keessatti to'achuu dandeenyu irratti qofa fookas gochuu, xiyyeeffannaa gochuu nurraa barbaachisa jechuudha. Kun waan sirriitti eeggannaa gochuun nurra jiraatu. Gama birootiin ammootu jireenya keessan keessatti waan kanneen sirreessuuf dura ilaalcha keenya to'achuun nurraa eegama jechuudha. Shanaffaan nama hunda gammachiisuuf hin dandeessudha. Nama hunda gammachiisuu hin dandeessu. Egaa jireenya keenya keessatti nama hunda gammachiifna jennee dhama'uu mallata. Kuni waan hin taane jechuudha. So jireenya keessan keessatti namni isin gammachiisuu dandeessan jira jedhamee yaadamu. Namni dhalli namaa rabbitti yeroo tokko hin gammadu. Kanaaf sirriitti of eeggannaan deemu, sirriin wantoota of eeggannoon ilaaluun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf dhimma akkasii sana wanti gochuu qabna. Nurraa wanni eegamu maalinni? Tokkoffaa waan nuu jechuu qabnu, lakki waan jechuu qabnu, lakki jechuutu nurraa eegama. Wanta mootuu hojjennu keessatti waan qulqulluu ta'e, waan haqa qabeessa ta'e,
waan dhugaa ta'e hojjechuutu nurraa eegama. Zan fair waan sirrii ta'e waan dhugaa qabeessa ta'e hojjechuudha. Yoo wanta akkasii hojjenne keessa keenyatti gammanna namni biroo gammachuu dhabuu danda'a. Suni baay'ee nu cinqu garuu nuti gama keenyaan gaheen nurraa eegamu ba'uudha jechuudha. Inni jahaffaan jireenya keessan keessatti murtee murteessitaniif ammootu riskii dhufuu danda'u fudhachuudha. Murteen keessan waan gaarii fidee dhufuu danda'a, waan gadhee fidee dhufuu danda'a. Kanaaf bu'aansaa gaariis ta'ee badaa fudhachuuf qophaa'u nurraa eegama. Garuu kana yoo jennu asirratti wanni eeggachuu qabnu tokko jira. Waan tokko odoo murteessiin dura sirriitti eeggachuun barbaachisaadha. Baay'ee yeroo tokko waan gaariidha jennee hojjennetu hamaa ta'ee nu dhufuu danda'a. Nama fakkeenyaaf jireenya keenya keessatti quunnamu hedduun isaa otoo hin quunnamin dura sirriitti nama sana madaaluu dhabuurraa booddeerra namni suni aarsaa nu kaffalchiisee deemuu danda'a. Inumaayyuu namoonni nama gargaaran hedduun isaanii sababa kanaatiif namoota akka hin gargaarre yeroo isaan taa'atu jira jechuudha. Gama biraatiin spend time yeroo keenya immoo waan tokko odoo murteessin kee dura yeroo keenya dheeraa irratti dabarsuu qabna jechuudha. Sirriitti murteessinu sirriitti xiinxalluu qabna. Murteen nu murteessinu sun wanni inni gaariin qabu maa inni rakkoon inni qabu maa inni jennee isa sana irratti hundoofnee murteessuu qabna. Waan murteessinu irratti immoo hubannaa gahaa qabaachuu qabna. Hubannaa gahaa qabaachuu qofa osoo hin ta'in waan murteessinu sun immoo akkaataa barbaachisummaa isaatiin hojiirra ooluu danda'amu hin danda'u waan jedhu madaaluu qabna. Yoo hojiirra oole egaa kallattiin gara hojiitti seenuun nurraa eegama. Inni torbaffaan waan darbe keessa cuuphamtee hin hafinidha. Egaa jireenya keenya keessatti waan dogoggorru keessaa tokko wanna darbe irratti rarra'u amala akkasii sana qabna jechuudha. Kanaaf waan darbe irratti yeroo keenya fixuu hin qabnu. Waan yeroo darbeerraa wanti nuti barachuu qabnutu jira malee waan yeroo darbee keessa teenyee isaan yeroo keenya fixuu nurraa hin eeggamu jechuudha. Zan maaltu ta'uu qaba? Waan sanarraa barannee akka haaraatti deemuu nurraa eeggama. Keessattuu wantoonni badaa ta'an jireenya keenya keessatti nu quunnamuu danda'u. Isaan sanaan kudhan gaggaragalchaa jireenya keessan sammuu keenya jeequu qabu. Inni biroo jireenya keenya keessatti wanni gaariin nu quunnamuu danda'a. Waan gaarii sanallee yaadaa mirqaanuu qabu jechuudha. Boru kan biraati waan ta'eef. Kanaaf wanni nurraa eeggamu maal inni amma keessa jireenya amma keessa jiraannu kana sirriitti jiraachuudha. Boriif immoo karoora baafachuudha. Maaliif dhalli namaa ni karoorfata. Rabbi immoo karoora sana namaa guuta waan ta'eef wanni nuti yaaduu qabnu waan har'aatii fi waan boriiti malee waan darbeen cinquu hin qabnu. Waan darbeerraa barachuu qofatu nurraa eegama. Inni sadaffaan dogongora kana dura irraa hin deebiin. Egaa nama taanee ni dogoggorra. Erga dogoggorree jirra lammata deebinee aarsaa hin taane kaffaluu qabnu jechuudha. Kanaaf dogoggorri akkasii sun akka nutti hin deebine waan murteessinu sirriitti madaallee murteessuun nurraa eegama jechuudha. Inni saglaffaan milkaa'ina kee yookaan milkaa'ina namootaatitti gammadeedha. Milkaa'inni namootaa milkaa'ina kiyya, milkaa'inni hiriyaa kiyya, milkaa'ina kooti, milkaa'ina obboleessa kiyya akkas jennee fudhachuun nurraa eegama. Milkaa'inni saba kiyya, milkaa'ina kiyya jennee akkasitti fudhachuun nurraa eegama. Amma yeroo hedduu bakkee kanatti rakkoo qabna. Rakkoo maalii? Rakkoo waan jiru pozitiivlii fudhachuurra namootatti negatiivlii namoota cabsuuf yaaluu, namootatti hinaafu waan akkasii kana argina yeroo hedduu. Miirri akkasii sun gonkumaa nu keessatti qabaatu. Namoonni waan gaarii yoo fidan namoota sana jajuu, waan gaarii argatan sana wajji salabreet gochuun baay'ee barbaachisa. Zan erga waan sana goonee booddee gara keenyaatti deebinee jabaannee hojjannee nullee milkaa'ina keessa seenuuf deemuu qabna malee miila wal jalaa butuu deemuu qabnu. Har'a akka sabaatti rakkoo hedduu keessa gallee kan jirru rakkoolee akkanaa kana wal fakkaatan. Kanaaf waan gaariitiif wal jajjabeessuu, wal cimsuun nurraa eegama jechuudha.
Inni kurnaffaan kufaatii jireenya kee keessa quunnamee abdii hin kutin. Egaa jireenyi guutuu miti. Jireenyi hir'uudha. Jireenyi hir'uu kanaaf ammootu abdii kutuu hin qabnu jechuudha. Abdii kutuu hin qabnu. Wanti jireenya keessatti kufaatiin nu quunnamee nu barsiisuuf dhufee jennee fudhachuu qabna. Inumaayyuu kufaatii sana akka carraa guddinaa fi jijjiiramaatti itti fayyadamuu qabna. Namoonni hedduun isaanii kan jijjiiraman erga sababa adda addaatiif kufaniin booda akka ta'e beekuu qabna. Egaa kufaatii sana keessaa ba'uuf garuu yaaliin xaariin walirraa hin cinne jiraachuu akka qabu beekuu qabna. Xaarii keenya ifaajee keenya hanguma fuufnu waan gaariitti dhufuutiif immoo carraan nuti qabnullee guddaadha. Inni 11ffaan kophaa ta'uu keetii hin sodaatin yookaan hin gaabbine. Egaa yeroo tokko tokko yaada addaa, hojii addaa yoo jalqabdu namoonni naannoo kee jiran sirraa baqachuu malu. Kanaaf yeroo sanatti rifachuu qabdu. Yeroo sanatti ofii keetitti waan hin taane hin qabdu. Kanaaf yeroo kamiyyuu productive ta'uuf hojjechuutu sirraa eegama. Bu'aa qabeessa ta'uuf hojjechuutu sirraa eegama. Kophaa kee taatee hojjettee jijjiiramtee namoota booddeerra jijjiirama keessaniin ajaa'ibsiistee gara keetitti fiduu akka dandeettu amantee yeroo kee guutuu haala sanaan itti fayyadamuun sirraa eegamadha. Inni 12ffaan addunyaan waan hunda akkasii kennitu hin eegginne. Egaa namni yoo gara lafa kanaatti dhufu nyaanni gaarii, manni gaarii, waa hundi guutuu ta'e akka isa eeggatu eeguu hin qabu jechuudha. Inumaayyuu maaltu ta'uu qabaataa addunyaa kanarraa qaariin akka barbaachisu, ifaajiin akka barbaachisu, namni ifaaju malee akka jijjiiramni hin jirre beekuutu irraa eegama jechuudha. Kanaaf ofii keenyallee sammuu sana qopheessuutu nurraa eegama. Sammuu sanii hojjechuutu nurraa eegama jechuudha. Hangasuma hanguma nuti tattaafanneen immoo carraan hedduullee nu dhufa. Hanguma carraan hedduun nu dhufu jireenyi keenyallee waliin jijjiiramaa deema jechuudha. Inni biraa namoota bilchina wanta agarsiisan keessaa tokko maal inni bu'aa battalaan eeginedha. Namoonni bilchina sammuu qaban wanti hundi yeroo tokkotti ta'a jedhanii hin eegan jechuudha. Jijjiiramni suuta dhufaa, adeemsa keessa dhufaa waan jedhu kana sirriitti ilaaluun, sirriitti madaaluun nurraa eegama jechuudha. Egaa as keessatti fayyaan keenya fooyyessuuf ispoortii hojjechuu dandeenya, qoricha adda addaa fudhachuu dandeenya. Yeroo tokkotti jijjiirama eeguu qabu. Giraajuwaalii dhufaa waan jedhu kana beekuu qabna. Pilaas biizinasii adda addaa hojjenna. Biizinasii adda addaa yommuu hojjennu illee wanta akkasii sanarratti of eeggannaa guddaa gochuu danda'u qabaanna jechuudha. Kana yeroo gabaabaa keessatti daldala guddaa, bu'aa guddaa funnee takkuma miiliyoonara hin ta'amu jechuudha. Yeroo akka barbaadu beekuu qabna. Amala dubbisuu, fedhii kitaaba dubbisuu qabaanne yeroo tokkoon dubbisaan ta'a. Yeroo tokkoon beekumsa waan hunda sammuutti hin qabu. Giraajuwaalii sammuu keenya bal'isaa guddisaa deema. Kana gochuuf maaltu nurraa eegama? Humna keenya, yeroo keenya, dandeettii keenya hunda walitti cimsinee itti deemuu beekuu qabna. Waa hundaa ol immoo jijjiiramni dhugaa yeroo akka barbaadu beekuu qabna. Jijjiiramni karaa qaxxaamuraatiin dhufu yeroof mul'achuu danda'a. Garuu umriin isaa dheeraa miti. Itti fufiinsi isaa dheeraa miti. Kanaaf waan hojjettu hunda keessatti bu'aa battalaa hin eegini. Egaa waliigalatti qabxiileen har'aaf kaasne 13 sana kana fakkaataa. Egaa waan 13 kana hojiirra oolchuuf naannoo kee, oolmaa kee jijjiiruu qabda. Namoota naannoo kee jiran, kitaabota naannoo kee jiran, namoota mul'ata kee, galma kee deeggaran, miidiyaa gaarii sammuu keetirra waa dabaluu danda'u, sammuu kee bilcheessuu danda'u irratti xiyyeeffachuu irraa eegama jechuudha. Walumaa galatti galatooma viidiyoo kana hiriyoota keessaniif laayik, sheer godhaa, kooment godhaa wanta ani fooyyessuu qabu, wanni irratti mootuu hojjetamuu qabu irratti yaada keessan yoo kennitan fudhachuuf qophiidha. Subscribe gochuun immoo ergaan kun namoota biroollee akka gahu, isinillee immoo deebi'ee akka gahu gahee keessan
taphadhaa turtii waliin taasifneef galanni kiyya guddaadha. Jabaadhaa nu hundaa Rabbi haa gargaaru. Biyya teenyas nagaa haa taasisu. Thank you.